Sa'idoon kun dhugaa rabbii ugumatti leenca. Leencuma bakka leencuma sacaaka keessa deemee baroota sana agartanii isuma bakka maaliif bifti isaallee leencuma fakkaata mee bifuma isaallee ilaalame amma dhugaa rabbii yeroo akkatti ilaaltan bakka leencuma sawanti takka bakka hin fakkaatu dhugaa rabbii leencuma isinitti hin fakkaatu dhugaa rabbii hedduu galatoomii baguma obboleessa Muktaar kana nuu baafte nuti amma gammachuun keenya daangaa yoo darbe dhugaa rabbii ani hedduu takka gammade maaliif obboleessi Muktaar illee amma kana waliin rakkatee siqaayii ofii argee xumura irratti baga gammadee si jenna baga obboleessi keessiif bahee baguma Muktaar kun salphate dhugaa dubbachuu fi baguma Muktaar baguma salphatte baguma bahee mucaan kun dhugaa rabbii namoonni baay'een koomentii obboleessa Muktaar jalatti Sa'idoo galateeffatan akka ajaa'ibatti dhugaa rabbii namoonni baay'een maal jambeektu ani yeroo jalqabaaf koomentii barreesse yeroo jalqabaaf akkana ta'e yeroo jalqabaaf ati Sa'idoo dhugumatti ati ilmuma namaati dhugumatti ati bakka maal jedhamare maal jenne waan jenne faarsinu amne bakka Sa'idoo kana maal jenne mu faarsiname amma dhugaa rabbii hin jiru waan jenne faarsinu galatoomi bakka galatoomi majenna waan jennu hin qabnu kana siigona sana siigona jechuun inniyuu tokko gargaara tokkoof gochaa jira Muktaar illee akkana jedhanii irratti mari'atanii horii binnaafi yoo inni horii si gaafatillee horii binnaafi jaartii isaa immoo deemee haqee haa barbaaddatu likkii itti mara Sa'idoon dhugaa rabbii jaartii isaa yoo ta'e aniyyuu nan barbaadaafi yoo ta'uu baate immoo deemee haa barbaaddatu bakka isheen jirtu deemee haa barbaaddatu malee nutu eegaa fi jaartii isaa jedhe Sa'idooni dhugaa isaa jedhe dhugaa rabbii jaartii isaa namatu eegaa fi moo maal inni akka bittiin jaartii kiyyaa fi horii kiyya naaf idda jaajizim jedhe dhugaa rabbii obboleessa innaa jaartii isaa ofiisaa haa barbaaddatu horii immoo insii binnaa jedhanii jiran bakka Sa'idoon yoo inni horii si gaafate anatu bitee sitti kennaa ati immoo hin laattaafi jedhe maaliif irra beektanii Muktaar horii isaa kana baay'ee jaalata jechuun horii ofii jaalachuun qabeenya ofii jaalachuun gaarii ta'ee akkuma jirutti ta'ee Muktaar keessaan qabu jedhanii bar caaltuun Muktaar keessaan qabu maatii kiyyatu naalaatiiraadha garuu Itoophiyaa keessatti dubartoonni heerumtanii kaatanii abbaan manaa kiyya keessaan qabu warri jettanii shaawwadamtanii jirtan dhugaa rabbii isinitti hima seerri akkasii biyya Arabaa jira malee biyya keenya hin jiru biyya Arabaa kana amma dhiirri qabeenya ka dubartii yoo ta'e ittiin siqu kanuma dubartii sanaati ka dhiiraa yoo ta'e illee kama dhiira sanaati dhugaa rabbii ka mana seera deemanii walirraa hidhachuu maali qabeenya dubartii hirachuu hin jiru amma namoonni tokko seera biyya kanaa biyya Arabaa fudhatanii galanii qabeenyi kooti ka maatii kiyyaati maatii kiyyannaaf hin ta'u biyya keenyatti walitti heerumtee wal fuutee halkan tokkoof guyyaa tokko seera qabeessa wal fuutee waliin bultee ooltee bulteemmoo nikaa walirraa buufte qabeenya ka isa haa ta'u ka ishee haa ta'u dirqama kee hirattaa jechuudha. Insobe kun seera Itoophiyaa miti yoo hattee gurguratte akka caaltuu kanaa malee qabeenyi qixxeedha caaltuun amma maatii kiyyatu naaf kenni malee inni keessaan qabu bakka jettetti caaltuu illee dogoggortee jirti keessaa qaba Muktaar ergi jaarsaaf jaartii taatanii ilmooyyuu walirraa argattanii qabeenyi isaallee keellee ka isaati gaafa adda bahuun tokko fi rabbi isinitti hin fidiin malee lilmee mana keessa jirtu adda hirattanii jiru kun seera biyya keenyaati ka dubartiitii ka dhiiraatii hin jiru hiramuudha bakka dantaa keeti ani yeroo tokko dubartoonni abbaa qabeenyaatti heerumtan hima fayyadanii dhugaa rabbii maaliif takka haadha manaa taate taanaan qabeenya kee hiratta irra inni abbaa qabeenya taanaan inni hiratta dhugaa rabbii qaxxa gootee hiratta qabeenya isaa tokko lamaan ishee rabbi badhaase ishee rabbi abaare immoo amma fakkee biyya Arabaa kanaaf hojjettee horii bittee mana ijaartee gaafa walirraa irraa hirata biyyeen isa nyaata kan hiratu dhugaa rabbii akkasii illee hiratu garuu isa akkasii itti laatiin haasinu lubbuu keessan dura dabarsaa fedhe garuu akka Muktaariif caaltuu kana inni ratama ani hin beeku tokko aare tokko miti ka biyya Arabaa walii wal ilaallatu ka caaltu wal ilaallatu dhugaa rabbii maatii kennee fi maatiin gammachuun yoo waliin jiraattan itti jiraadhaa yoo adda baatan immoo hiradhaa jedhanii kennani garuu caaltuun akkasitti miti kan nu laatame horiin kiyya qofaadha
injiru kiyya qofaachuun injiru garuu immoo baga fudhatte akka Muktaar qabeenya jaalatullee barte kun amma caaltu qooyi namni xiqquma isheellee guyyaa tokkollee dogoggoree jaartii kiyya barbaada jaartii kiyya deeffachuu barbaada mucaa kiyya barbaada mucaa kiyya yaadin yoo dhugaa rabbiin himaan na qabataa yaa jechuun carraa dubartoota dhugaa rabbi carraa dubartii kana bakka amma yeroo tokko bakka qabeenyuma amma Muktaar kun bakka jaarsa nama warma jaarsa qabaniyyuu jibbisiise dhugaa rabbi amma shamarri baay'een abbaan manaa keenya qabeenya jaalata malee nuun jaalatu fa'aa jira maaliif ree Muktaar ittuma ejjete hin dagatullee bar guyyaa takkallee hin dagatu ani amma horii kiyyanaa ba'utti akkasiin godha ani amma horiin kiyyanaa ufutti akkas guyyuma tokkollee namni dogoggoree afaan isaallee dogoggoree ani haadha manaa kiyyaa fi mucaa kiyya barbaada qabeenyi sun yoo badiyyuu mataan haa badu an qabeenyaan barbaadu hin jiru kun akkas hin jiru bar ani horii kiyya barbaada horii kiyya ganaa ufutti obboleessa kiyya amma akkam ta'a amma gaara gaara baay'ee garuu Muktaar baay'ee takka gubata obboleessa akkasii qabaachuu jechuun jannata addunyaa qabaachuu jechuudha dhugaa rabbi maaliif waan inni waliin ta'aa ture obboleessi Muktaar kun hin beekna waan hundaayyuu argaas turre yeroo fuudha isaallee nda'uun horii guyyaa Muktaar horii wayii tokko qalee waa'ee maatii isaa fi yaadattu yoo ta'e viidiyoon sun ammallee jira Muktaar jira obboleessi isaa kun akka inni asiif achi fiige maashaallah dhugaa rabbiin umurii isaa haa dheeressu maaliif hedduu natti tolanatti dhugaa rabbi akkasumatti bakka hin beeku ani miskiina wayii na fakkaata har'a uffata gaarii uffatee taa'umsa gaarii taa'ee akkanatti isa iddoo bira taa'ee bakka viidiyoo waraabuu isaatti hedduu takka gammadee garuu gaafa Muktaar qabsiise kana milishaan asiif achi daddarbattu hedduu takkarraa aariyaan dhugaa rabbi abbaa ijoollee nama rakkatee ijoollee ofii guddisifatu akkasitti asiif achi daddarbuun sheem keessaafuu obboleessa keetti milishaa fiddee hattu maali jettee akkanatti daddarbuun sheemiidha dhugaa rabbi wanti hunduun darbaa beeke qabeenyi kunillee guyyaa takkan darbaa guyyaa tokko ilmi namaa har'a sooromuu jira boriyoomuu jira iftaan sooromuu jira addunyaan kun gaggalgaltu waan ta'eef qabeenyuma har'a uftee dabartuuf jettee seenaa barabaraan si keessaan baane obboleessa kee qaxaqachisiisuun dhugaa rabbi amma obboleessi isaa kun hin dagatu osoo hagamaan addunyaa kanarra waliin jiraatanii osoo hagamaan illee jaarsi walitti isaan araarsee wanta Muktaar isa goe kana hin dagatu dhugaa rabbi hin dagatu isa miti ani mataan kiyya hin dagatu gaafa Muktaar argu natti mul'ata ani koo duraan Muktaar kana baay'ee takka isa faarsa dhugaa rabbi faarsee bulaa namoonni baay'een haanna ati faarsitee bultu Muktaaruma kana faarsa ati faarsee bulaa haanna jedhameera ani dhugaa rabbi isin jaa koomentii kiyya deemtanii ilaaluu dandeessu maaliif beektanii gara isaa dubbadha yeroo hundaa garuu Muktaar kun yoomirraa ani bakka ana jibbisiisu eegale beektanii gaafa obboleessa isaa qabsiise dhugaa rabbi gaafa obboleessi isaa qabsiise bakka maal kun ka obboleessa akkas godhee osoo nuun argee akkam nu godha warra hordoftoota isaa kana faasu arge tokko tokkoon qabeen liqimsaa fayyaatti dhugaa rabbi akkasii baga rabbiin nagaan si baasisi jenna obboleessa keenya baay'ee sii gammannee jirra.